keetuan manaatu waan irraa baruu wayii barbaadda miti. Hojiitti badhaadhina kan jettu kun paartiin kun waggaa 10 bittireetta jara kana ari'uuf deeman laal gowwaan ta'inaan. Bilisummaan Oromoo kan jedhamu immoo Abiyyis Oromoodha lammaanis Oromoodha eenyu Oromoodha galee ni gaafa wayyaanee kun amma dabalamuu hin danda'u namni walitti qabeessii galee jaritti mormitoota jedhamtu kun dhufteet nagaadhaan keessa nuti katamaa kana biyya kana keessa namni ishii wattaajjari ishii hidhaan jiru ishii dubbii barbaade argite laal waan amma Jawaar kun waliin gaddeeme alba argite miti otoo mangistiin kan tuqee otoo wattaajjarri dhaayee jiru otoo jiru inni namattiin tuun arraba malee waan biraa beekan dubar hudduu ishii keessa garafanii gara ari'uuf deemanii bara diyaaspoora biyya kana warra abaa'oo dabalattee hunda ishii amala ishii tolfachuu baannaan wattaajjaratti qopheessaniiru laal namichi addunyaarratti beekama namichi takdaan michiriin kun gaafudhaan qophoofteessa maqadaqatuudhaaf jara kanaa jechaadha feesbuukii qabsoo jinnii otoo hin taane ani Oromoodha gooftaa ogummaadha duwwaattoota maalaadha shinaa namarraa waa gaafachaa oppiidoon barade bilisummaa dheessee dubbattee beektu oppiidoon kun bara oppiidoon ani Oromoon bilisumsa jettee kosiisin bilbilaan amma koy waan sirriitti siifan dawwada deessee koy